بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرتن أجي فتوتك نور تي في نور الهدى الحمد لله رب العالمين أكم أجر تن كانت ترى ولما أتك إن هدوك أبن نبك كانت لها نجرة سبب نسانيس أكم بك مجتشا مسجد همزة بكما دلو كيستي زبنة إيرا داف ولما إنت إنك كيستي وبرسيساتران warra akka Sheikh Ahmad Buluga kanamni martuu beeku jechaadha isa santu ijaaramu jira masjida seenaa qabu ka yeroo dheeraadhaaf agartee qabsoo irra ture ka lubbuun namaallee agartee itti baate ka agartee xullaabni hedduun achirraa agartanii ijaaramanii bahanii biyyoota hedduu keessatti diinii babal'isaa jiran har'aan kana ganda toohinni irraa burqee ka agartee Sheikh Ahmad Buluga achi keessatti barsiisaa turan ka sheekoleen hedduuleen achi keessatti barsiisaa turan ka ammallee baruumsi keessaa deemuudhaaf qophiidha kamma ijaaramaa jiru ka qabsoo keessa ture zabana Hayila Sillaaseetii fi akkasuma zabana Dargii haga ammaatitti jechaadha alhamdulillahi amma rabbiin nu laafisee achitti agartee ijaaramni isaa agartee kaa jalqabeetti niin jira humna guddaa agartee kaa barbaada masjida bal'aa jechaadha inshaallahu ta'aala akkanammoo arguu taa'utti ka agartee jalqabni isaa fooqii tokkoffaan eegalee lammaffaa sadaffaa akkasitti adeemutti jiru isa saniif wali qaqqabamanii ulamaa inteen agartee babbareedoon kun asitti argamanii waa'ee isaa irraa haasa'uu fi itti dhihaadhaa hordoffiin keessan haga dhumaatti nu faana haa ta'uu isiniin jedha bismillaahi irrahmaani irrahiim alhamdulilaahi rabbi alcaalamiin wausalli wasallimu ala nabiyi almabcuuthi rahmata lilcaalamiin wala aalihi waasxaabihi wasallama ajmaciin amaa baad obboleeyyan khayriidha hawaasa barakaa hordoftoota keenya tv nuural hudaa bakka jirtanuttu rabbi isinirra haa jaallatu akkasuma rabbi tawfiiqa khayriidha rabbiin isini haa kennu egaa akkuma beekamu akkuma mashaayikhonni keenya dubbatanii dabarsan ulamaayin jajjabduun arraan tana alhamdulillaa akka biyyattii tanaatti ummanni ittiin dhaaddatu ka arra wal ga'aniif haala jajjabduu haala gartee akkaan khayrii guddoo taate irratti marii goonee hawaasa keenyaafi dhaamsa jabaa dabarsinee waan khayrii irratti wal gargaaraa jirru duraanuu waan aadaa godhanneef arra immoo gartee akka khaasiitti akka addaatti insha allaahu ta'aalaa gargaarsaafi dirmannaa masjida keenya masjida hamzaa argitanii dallootti argamuu masjida sheeka keenyaa sheeka biyyattiin qabdu irraa tokkoffaa irraa tahan rabbiin umrii isaanii nu tursiisee ilmi isaaniittiillee nu haa fayyadu Sheikh Ahmad Buluga akkasumatti gartee insha allaahu taalaa masjida kana gartee masjida hamzaa jechuun ka beekamu masjid aljaamic almacruuf masjid alqadiim jechuudhaan ka beekame ka ulamaa'ee gurguddaa haafizoota jajjabaa xullaaba ilmiidha ilaa aroppaa ilaa ameerikaatti amma ofirraa gartanii achi baasee hawaasa bakka jiranitti fayyadaa jiru masjida kanatu arra yaamicha nuu godhe masjiduma rabbii kana yaamicha nuu godhe obboleeyyan keenya yaamicha kana dirmachuu dhufnee as jirra dirmachuu yaamichi kun masjidni kun nutti lallabatee fi hayyoonni naannawa sanii nutti lallabatan hawaasa keenna bal'aa ka biyya keessaatiif ta'alaatiin gahuuf arraan tana nulleen ergaa keenna dabarsu asin walii qabamne mashaayikonni gurguddaan kunu as jiranii argitanii ka akka kuno mashaayikota keenna isin beettan argaa jirtan ijaan argaa jirtan kana maratu dhaamsa ofii dhaamsa masjida rabbii kana dirmachuu kana iyyanna kana isinit dabarfataa jirra waan ta'eef insha allah gurra qalbiitiin nu dhageettanii ka biyya keessaa ka biyya alaa rabbii wajji gartanii naggadachuudha tijaaraa gartanii rabbii wajjin taate daldala rabbii wajji taate ka masjidni rabbii arra gartanii nu yaammate yaamicha gartanii rabbiin duraanuu nu yaamee wa anna almasaajida lillaahi falaa taduu maa allaahi axadaa rabbi jedhe san ka rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam man banaa lillaahi masjidan bana allaahu lahu baytan fi ljanna allaahu akbar namni mana rabbii tokko gartee gad ijaare akka riwaayaa biraa keessatti walaw yaanii gartee qiyaasa gartanii qafasaa tokko ka mana shimbirreen itti galtu tokkoillee haa ta'uu jedhan jedhan ulamaa'iin keenya hadiisa kana yoo fassaran innaadha jechuu yookii gaayaadha jechuu masjidni gartee mana shimbirrootiin ijaaramu hin jiru osoo hagana qiyaasa haganaallee keessa buufachuu taate qooda keessaan dhabin jechaa dhaamsa rasuulli nuu dabarsan sallallaahu alayhi wasallama arraan tana irraa qooda fudhachuuf wal yaamne yaamichi kun isinitti haa dabartu yaamichi kun isin haa dhaqqabu amaanaa gartanii nu jidduu jiru amaanaa nu gubbaa jiru arra rabbiin guddaan nu yaame ka rabbiin keenya subhaanahu wataaalaa innamaa yaamuru masaajida allaahi man aamana billaahi walyawmi laakhir namni masjida kiyya naa jiraachisu duraanuu warra iimaanaan beekameenatti amane malee wayi nama biraatii jedhaa jira rabbiin alaamaa iimaana keenya gaddhaabu
amaanaa iimaanni rabbiin subhaanahu wataalaa nutti kennate sun dhugaanurraa ta'u masjida kana bira dhaabbachuudhaan agarsiifna. Kanaafuu inshaallah silaa balifnee haasofna. Taarikni masjida kanaa taarika laaftuu miti. Durattuu masjidni rabbii taarika ajaa'ibaa qaba. Lubbuu gaayaa lubbuun itti kafalamee jira. Har'ammoo ta lubbuu sanaan durattu mee nama dura horii kafaletuu gartanii lubbuullee itti gaafatamaati. Horiidhuma kanarratti walaalaallu hagam takka rabbiif dabarfannaa jechaaf har'a walitti dhufnee hawaasa keenya bakka jirutti dhaamsi keenya isin haa dhaqqabu. Sagalee masjida kanaa qoonqa masjida kanaa isin hin geenne nu mararra jirti marti keenna haa oowwaannu gama rabbii keenna masjida kana gartee jiraachisuuf horiidhaa fi gartee qabeennaa fi akkasuma nama dhagahin ka qoonqi keenna kun hin dhaqqabinillee isiniini gartee dhageettannu dhageessiftanii masjida kana bira akka dirmachuudhaan dhaabbannu waan qabnuun akka yeroo gabaabaa keessatti natu sii jira abshir jecha agarsiifnu akka rabbi haajaa keennallee keessa nuu bahu nutilleen ta rabbii kana keessa bahuun dirqama taha jechaa fi agasumatti dhaaba inshaallah hedduu namni dubbatullee jira waan ta'eef yeroo gartee ummata ulamaa'ii keennarraan fudhadhu. وجزاكم الله كل خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردف توتا تي في نور الهدى دامسي كينا دامسي رب ما كإسلام ما بكجرتن هندت إسنهاغيو دامسي أرانتنا نتدامنو akkuma hayyoonni keenna culumaa'onni keenna na dura dhaamanii dabarsan birmannaa yookaan gargaarsa masjida dalloo mannaa masjidul hamza. Masjida kana ani waan jedhe akeeku hin beeku wannan jechuu dandayu qofti masjidul qur'aan jechuu ni dandaya. Masjidul qur'aan masjida agartee taxfiidhi qur'aanaa guddaan akka an beekutti Itoophiyaa keessatti tokkoffaa ture. لأن أنا قرتي أجيت القرآن برد أجيت حفظة يعني زمن سن كيسة علماء يقول قد تأجي كيسة كراسيس كرا قرتي حديثة في تفسير تيني شيخ كنا ربي نمري ديرس نكيسة هابلتو علمي إسات اللي تومة إسلام هند دكب دي فيد ربي نهاجرو شيخ كنا شيخ ببلوغة أقرتي قما توحيدة حديثة تفسير إسان تقراسيس وتري gaafa isaan biyya san jiran haga isaan agartee magaalaa sanii fi naannoo dalloo hunda haga isaan jiraachisan namni gaafas jirta marruu ni beeytan ganda tooxidaa dallootaati. Eegasii masjida dalloo san keessatti masjidul hamza darasaa agartee cadada hin qabne ka agartee kumallee gayyuu dadhabduu dhibbaatamaan lakkaawaman achi keessa baratuu turan. Fakkeenyarraa yeroo tokkotti namni achi keessa qaraasisu imaama masjidaa Sheekh Mohaammed Amiin Abdul Khaaliq شيخ جابر يوخا شيخ سراج حسين محمد شيخ عبد الشكور هاجي داود ني شيخ ادريس ني شيخ حسن هاجي اغرتي جركم مرو يروتكو اغرتي اتشي كيستي درسا تحفيذا قراسيسن ور اتشي رافاجا ايتوبيا هندا يو والغيو ددبل اورميا هندا بكتين اندابتين هنجيرو مسجد يكون مسجد قرانا جدي اكيكا واني اران تننرا بربادا اكو شيني كينا ريفتن اغرتي نوكاسن ايات قرانا إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله. أغرتي تاكما تاكا هاكو بنمي توكو تيسالاتو نمني إسلاما مرو أتشي كيسا هابيتاتو بسنس ربي ولين هاسينو مسجد كانا مسجد سينا قبيسا كانا براد آباني ها إيجارو كاليس أغرتي مسجد غرفة توكوتي أردان تانا غرفة سدي إيجارو جيراني غرفة سدين سنو ورد الله هنغيو إن شاء الله تعالى نمني إسلاما مرو بكما نمني توكو تيسالاتو هابيتاتو جزاكم الله خير أرممت سنين رعدابة والسلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والركراء فودا تي في نور الهداتين نور دفتني في نور أرقثان دوبا أكما علماء كنا ندر كاسان واني قرتي الرسط نور أرقسيس بكنا ولن نقبسيس سبب إجارة مسجد حمزة مسجد قدة مقالة دلو منا قدتي كيسا أرقام مسجد ترى مسجد قديم هنقف مسجد خطا إقارتي تينو مسجد سببا سن أسيب ولي أرقامنا مالت إيني جناني أكو مقارتي غارين كيسان قبق أبداني غارين كيسان أرقتاني غارين كيسان دقيتاني إجارة سقارتي إسا فوق إباساني تينو هكا درجة أفو سدي إباساني كجلا وجين أفرجي تشونا
humna magaalaa fi warra gartee naannoo san jiraatu ol ta'e jennaan hawaasa isaanii ka garteetiinu biyya garaagaraa keessa faca'ee argamutti garteetiinu iyyatanii iyyata san garteetiinu kunoo nurra qabaa jedhanii saniif asii wal geenye. Duuba obboleewwan keenya akkuma na dura dubbatan namni gartee masjida garteetiinu ijaaru akkuma rabbiin keenyallee dubbatu innamaa yaacmuru masaajida allaahi man aamana billaahi wal yawmi laakhir wa aqaama salaata wa aata zakaata wa lam yakhsha illa allah. Warri masjida ijaaru warra miseensa laa ilaaha illa allaati, warra rabbitti amane, warra gartee salaata shanan dhaabe. Kanaafi saba san asii wal argamne. Duuba masjidni sun masjidni Hamzaa masjida cal'aa miti kolleejjii keenna yuunivarsiitii keenya nuuf. An akka naatitti gartee tiinu akka amma gartee na durallee gartee amma namni achi baratee achirraa bahee gartee tiinu akka Shee Huseen Aadam akka ana Yaasii Shee Yaasiin warra hedduu jirachuu nuuf gartee tiinu kolleejjii keenya yuunivarsiitii keenya illee jechuudha jaamicha keenya jechuu dandeenya jechuudha bakka nu irraa itti rabbii keenya barre bakka nu itti gartee rabbii keenya gartee tiinu itti wal agarra jechuu dandeenya jechuudha. Kanaafi masjidni sun ifaajee guddaa osoo masjidni cuftu ifaajee nama islaamarraa qabu masjidni Dalloo ka magaalaa Dodolaa masjidni Hamzaa ifaajee uummata gartee islaamaa cufarraa qaba. Bakki jalqabni gartee tiinu akkuma na dura kaasan haafiz ana fakkeenya dhalata magaalaa Dodolaati. Bakki jalqaba gartee haafiz itti dhufeenu salaachis masjidisa irraa bahee dhufe. Agartee tiinu akka Siraaj fakkoo akka Jaabir fakkatee achirraa dhufanii gartee tiinu masjida keenya nu salaachisan jechuudha. Nu achi gartee saabaasan gartee qura'aana nu dhagar saabaasan mi'a hifzi baran. Kanaaf masjida callaa miti masjidni sun jaamicaa keenya yuunivarsiitii keenya kolleejjii keenya jechuudha. Masjidaan tu dhagartee tiinu iyya nu gartee tiinu lallabatee nu dhaqqabaa kun gartee deeggarsaan bira dhaabbadhaabba akka jirtanii ilmaan tiyya nuun jedhee kanaaf gartee asitti argamna. Bakka gartee warri gartee dhaamsi kun isa hin bira gaa'ee gartee tiinu namni masjida ijaaru nama rabbi amane miseensa laa ilaaha illallaatu rabbi masjida ijaara. Kanaaf waan dandeettaniin waan humna keessaniin akka gartee tiinu masjida san ijaarru siniin jenna humna magaalaati warra miseensa gartee humna warra gartee eeraa san jiraatu ol waan ta'ee jiruufi wanni gartee amma gaafattu gartee yoo xiqqaate gara miliyoona 10 jedhan dhumarra gahee jira miliyoona 10 birri Itoophiyaa jechuudha. Kanaa gana gaafatadhani. Kanaaf inshaallaa ka dhiiraa ka dubartii bakka jirtanii ka Awurooppaa ka Ameerikaa ka Eeshiyaa ka Afrikaa keessa jirtan warri dhaamsi keenya kun isin bira gahe masjida saniif gartee tiinu dachaan nuuf fakkaata ajiriin isaa dachisu masjida martii utuu gartee ajirii qabu ka masjida Dalloo ka masjida Hamzaa sun gartee dachaa waan nuuf fakkaatuufi jabaadhaa nu birmadhaa nu wajjiin gartee tiinu warra san bira haa dhaabannu masjida saniif ijaarrachuun akhiraa teenna bareechifataa jirra. Akkuma gartee na duraallee dubbatan man banaa beeyta min buyuutillaahi banallaahu lahu beeytan fil jannaa akkuma nabiin alayhi salaatu wassalaam jedhan manuma keenya ka akhiraa ijaarannaa manuma keenya ka akhiraa gartee bal'ifannaa. Mana rabbii san gartee tiinu ummata irraa haa bal'ifnu ummata sanii haa bareechifnu isiniin jedha. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Innal hamda lillaahi naxmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudhu billaahi min shuruuri anfusinaa wa min sayyi'aati a'maalinaa man yahdihi illaahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu wa ashhadu an laa ilaaha illa allaahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuuluh wa ba'du. Buleyankiyaa bakka tana wanni nuti walgeenneef arra nu TV Nuuralhuda irraa wanni nu isin beeksisuu barbaanne hunduma nama nu dhageeffatu hunduma isaaniitu masjida Hamzaa ka Baale keessatti tahe zoonii Baale keessa aanaa Dalloomannaa masjida Masjidul Hamzaa ka ijaaramu ka wanni inni gaafate mallaqa guddaa tahe gara doolara 200,000 ka gaafate san gargaarsa isin gaafatuuf jecha bakka kanatti wal geenye. Akkuma culumaa'iin hedduun na dura dabranii dubbatan san isin yaadachiisuu barbaade rabbiin keenya subhaanahu wataala quraana waan jedhe yaa ayyuha alladiina aamanuu kunuu ansaarallaahi kamaa qaala ciisa bnu maryama lilxawaariyiin. Yaa nama rabbitti amanee maqaa islaamummaatiin bareechifamee faayameo diinaa rabbii gargaara jedhe rabbiin keenya subhaanahu wataala. Akkuma culumaa'iin duraa dubbatan rabbiin maal jedhe suura toobaa keenya keessatti ما كان للمشركين مشرك توتف وفي مالو أن يعمروا مساجد الله مسجد أسني في جارون كافر توتف وفي مالو إنسان رقابه حالة هنين كافر ما أساني في الرد كافر توتف دلقان إساني بدي إنما يعمروا مساجد الله بر المسجد ربي نمني إجاره لربي من آمن بالله نما ربي التأمني ربي سارو قومسه واليوم الآخر نما مليقوا يا بوداتو قومسه وأقام الصلاة والرملي صلاة دابو وآت الزكاة والزكاة بافته وأولئك فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين لقاية ورسنين ورى أجل مرة تهون لقاية ربي كان سبحانه وتعالى جارمين مسجد إجارا ومرق أباتا عبادا إجار لن جارما يدمتي أكسما
humnaan ijaaruleen jaarmaa edamti kanarraa akka nuu qooda fudhatan isin hundinu rasuulli keenna calayhi salaatu wassalaam waan jedhe man banaa lillaahi masjidan banaa allaahu lahu baytan fi ljanna namni rabbiif jecha mana masjida ijaare uma xiqqoo tokkoilleetti haa dabalatu rabbiin jannataan keessatti mana isaaf ijaare mana jannataati mana adunyaati fi manni aakhiraa walitti hin madaalamu maquma mana male waan wanni jannataan keessatti tahe akkuma rasuulli keenna himi calayhi salaatu wassalaam maa laa caynun ra'at waan ijji takka an argin walaa udunun samicat ka gurrilleen in dhagayin walaa khatara calaa qalbi bashar ka qalbii nama irra takka iyaa'in jedhe rasuulli keenna calayhi salaatu wassalaam kanaafuu masjida sanirra obboleyaan kiyya hundi keessanu warri nu hordoftan akka qooda irraa nuuf fudhattan masjida rabbii ijaaruun waan guddoo takko rasuulli keenna calayhi salaatu wassalaam gaafa duraa madiinaa dhufe wanni inni jalqabeen binaa'ul masaajid masjida ijaaruun jalqabe kanaafuu masjida ijaaruun waan guddoo tokko waan sanirraa akka qooda fudhattanii masjida san nuuf ijaartan hundumtu keessanuu warri Awurooppaa jiru warri biyya Ameerikaa jiru warri ammoo biyya Afrikaa keessa jiru hundinuu xiqqoon qabdu namni hundinuu qooda irraa nuuf fudhattanii masjida san akka nuuf ijaartan masjidni dalloo kun masjida beekamaa cilmiin beekamaa ka dur cilmii khalaawii sheekh Ahmed Buluugaa keessa qaraasisuu ture akkuma san cilmii mallee taxfiida qur'aana keessa qaraasisuu ture sheekh Idriis Huseen faan Siraaj faan Amiin Cabdulkhaaliq faan dalloon tunin lafa jiddu jireetti lafaati gara tokkoon karaa Soomaaliyaatti itti banaa qaba gara tokkoon karaa Keeniyaatti itti banaa qaba gara tokkoon karaa roobarraa dhufuutti itti banaa qaba kanaafuu lafti sun lafa bareeddu taqilleensis illee bareedati kanarratti majaala kanarratti obboleeyyan kiyya hundi keessanuu akka nu gargaartan isin gaafanna jazaakumullaahu khayran assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوته ردفتوته تيبي نور الهدى دوران درسي بقى قرتي قبي كنا نقوتا نسيني مجتشا سقنتان قيل نكا لا يرب فئلي وامسا إيغاسي هواسني كينا وروني إيغاسي مقالا دلومن خيست أرقمن warri masgiida hamzaadha waamsa nu godhan ilaalchiseeti hawaasni keenna warri magaalaa dallomanna masgiida guddaa masgiida eegasi qur'aana masgiida eegasi cilmiin keessa adeemaa ture masgiida keenna ka sheekni keenna caalimni guddaan sheek Ahmed Buluugaa zabana dheeraaf keessatti barsiisaa turetu ka eegasi gartee ijoolleen qur'aana addunyaa tana gubbatti eegasi imaamummaan biyya hedduu keessatti argaman masgiida hamzaadha masgiida eegasii ijoollee quraanaa eegasiitiin oomishee baase masgiida eegasii hamzaadha masgiida guddaa qadiima masgiida eegasii haayilasillaasee irraa eegalee hawaasa keenna tajaajilaa ture amma waan gartee jaarmaha gubbaa jiruuf jaarmanni isaa hagammaan hobbaane ummanni keenna ummanni dallomannaa warri eegasii zabana dheera ummata keenna hawaasa keenna diinaggeen gargaaraa turan adha garteetiin hawaasa keenna ka addunyaa gubbaa jiru gargaarsa masgiida agartee hamzaadha gaafachaa jiranis gaafatu jiranillee kanaaf obboleeyyan keenna warroonni eegasii rabbiin qooda kennee fi hawaasa agartee keenna warroonni addunyaa keessa jirtan biyyoota garagaraa masjidni beekamaan quraana eegasii ijoolleen quraanaa qurraanni ijoolleen sabaa sheekoleen guddaan achi keessatti barsiisaa ture keessattuu imaammonni galtee magaalaa biyyoota eegasii arabaa keessaa dubaayiif emireet keessatti argaman suud arabiyaa keessatti argaman saawuz afrikaa keessatti argaman kanaadaaf ameerikaaf akkasuma eegasii biyya eegasii yuunaayitid kingdom keessatti argaman imaammonni irra guddaan isaanii dallomanna irraa oomishamee ba'e adha dalloosantu dalloo bunaa santu dalloo tawhidaa santu dalloo quraanaa santu eegasii gartee hawaasa keenna ka addunyaa gubbaaf faca'eef gargaarsa masjiida hamzaa gaafatan kanaaf yaa hawaasa keenna warroonni gartee addunyaa gubbaa jirtan masgiinni hamzaadha sadarkaa sadihiin ijaaramu jira amma eegasii tokko xumurame lamaaf sadiin nu hafe eegasii dadhabne ijaaruu hin dandeenye jedhanii hawaasatti waan iyyataniif nutis eegasii gartee ummanni gartee islaamaa warroonni gartee magaalaa Naayiroobii keessatti argaman biyya Keeniyaa magaalaa Naayiroobii keessatti argaman urjiiwwan islaamaa waamsa isiniif godhanii jiranii
هواسني كأنك الدنيا قبضت أرجمتن مسجدك كأنك همزة لا مسجد قدة بكجر تنيف أكا يجسي برمتن للي أسمان قرتيني وامس أسنيجونا نمني مسجد ربي إيجار وأقوم ربي إن دبتتويو إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله نمني مسجد ربي إيجار إس ربي تأمني في قياك يا مات أمني قفا كان يفاي هواسكين هواسني كأن كان الدنيا قباجرو مسجد إيجارون مدرسة إيجارون عالم قرتي قبسيسون كن هجي إساني وانتف كن هجي كأن وانتف مسجد دلومنا قد تشسن كايغاسي غرتي اومني غرتي امسين اسين ارغيتانكون هواسنا امسين اسي ارغيتانكون غارين ايغاسي غرتي تين دلومن نكيسا باه ورسان كيسا توكو انا جچولا كناف هواسكينا هواسني كينا وروني غرتي بيو تغرغرا كيسا جرتاني وامسكينا كانا كاومني كينا من اسلاما ور دلو كوميتي مسجد دلو دلومنا الرايغاسي وامسن وفغدن كانا اكايغاسي غرتي وردوفتاني مسجد كنا إجارتن ولين إجارنو رام سكيننا إن شاء الله الباري قويا إيغس إن شاء الله الدام باسن إذن التماني مسجد إجارو في قبايا مسجد كنا قيسو في إن شاء الله نمرتو إيغس إتاهر مانو ماليف جنان مؤمن إيغس خير الرانقوف لا يشبه المؤمن من خير حتى منتهاه الجنة ماليف جنان رسول ربي تدبته صلى الله عليه وسلم مؤمن خير الرانقوف حما إيغس جنة ربي بيرا قوت جچور حق جنات ربي زيروت كانافو بوليان كيننا وري مسجد ربي ايجارو نمني من ربي ايجاره نما ربي تيامني كانافو يا بوليان كيا صدقه ايغاسي جارياتنا صدقه الجاريه كانافو يا بولي سكيننا يا هوا سكيننا يا ابو تكيننا يا دبرتوتتين يا اوجوليتين جواتني ان شاء الله كمسجد كاناف برمتن دام سير ديبني اسني فيمنا وان نغرتيتين هردوفتانيف غلطوما غلن نغرتي كيسن جانة ربي هاتو ور مسجد ربي إجارو ربي نهاغلو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قبل جمتوتا أمة إسلامة بيوت الدنيا هندر درقمتن كأكما غرتي أولو معوتين كين شيكوتين كين أبوتين كين جدانتي وأي مساجد حمزة دولا أغرتي غرغار مساجد خناف أغرتي ولتي كباجرة كأمتي مساجد كنا كات أرجمو قدينا بالي مقالة دلو منا كيسات أرجمة مساجد كنا أغرتي مساجد أغرتي سينا كبيسة مساجد أغرتي يرو إيرا في تجاجل أمتي فأغرتي علمات هدو في شكوتين هدوني في براتوت هدون أغرتي إرا براتات رني حفظين هدون أغرتي القرآن تحديثة اتدامات أغرتي ga seena masajida kana garte ga di qoto ko garte umma islaama adunya ra juruf ibsu barbada seena ta kana mootu nuyu kan ma nguddo ta kenna ra abota kenna ra daga he agarte isni fema iddo masajida hamza kun yero jal qabati fi bakken sun iddo gabalo ni turte umma ti kenna garte baadi adufu kama gala ke sudufu bakken sun bakka garte hi kaloni turte achumana garte gaadi simuka gudda wan juruf namina garte baadi adufu le achumana garte salata kama galay achuma salata akasumana garte iddon suna garte iddo masajida ta udan dete achumana garte umati magalati fumati badialen korkorro dahani masajida chit ijarani yaron kun garte yaro hayla silasiti yaro sene rajal kabe masajida kun haga matun yu salati garte itide maji da ibadan irde maji rti bar hayla silasiti ke sa garte yaro masajida kun garte chit ijarame ka jal kabe yaro to kun umati silasi umata gabaya dufe achi ta garte warana marsani no masajida ke julule achi marsani namota garte heddu masajida senra qabani ummata magara fille achi ra qabani bishayadit darbani hagaye gorrasa kajede mu barasan achi ra garte ummata achi ra behefi ummata magara dufe achi ra fudani achi bishayadit darbani achi fitani motuman dargi ka dufelleni ga motuman dargi dufulle na garte masajida ku na garte karake sajira gabalo ni tulle na garte karake sirti masajida kana bakatana ka sada iddo kana garte wajira motuma tu jira wajira bulshi sa jira wajira garte tele jira wajira garte banki ti jira ka sa jira ni umata dallo tu na garte gafata turani gabalo ni bakasani ni kasani amoto nu masajidi gabalo ni masajidi mo ka undan da yete mangu don teni rati didani masajidi kuna garte yo nusni amanti kenna rawan salfanun kamnu iddon kun iddo amantiti iddo garte nu ta garte ibadara godannu jidani
agartee warra agartee yeroo san agartee mootummaa dargii bulchuu agartee warra agartee amantiirra dhiibbaa godhu uummata keenya dura dhaabbatee masaajida san agartee masaajida agartee achi akka masaajida san achitti hafu godhan. Mootummaan dargii illee agartee yeroo san agartee aarii saniin agartee masaajida kun agartee karaarraa hiikuu qaba jedhanii masaajida agartee hundatti deebisanii agartee akka masaajida kun agartee magaalaa gubbaarratti mul'an akka agartee karaa gubbaarratti mul'an godhanii agartee lafa isaallee irraa kutanii karaa agartee bulchiisaa jedhanii karaa baankii jedhanii karaa teelee jedhanii iddoo masaajidaatiif lafa hundaa irraa kutanii akkasitti agartee shaccuucaa agarsiisa duraan gahee irraan gahaa turanii uummatni keenya ammoo tunuyyuu aarii kanaan maanguddootu ta'een agartee ta'a magaalaatiif ta'a baadiyyaalleen akka haaji gadir sheekaa fa'a ka akka agartee haaji jibriil fa'a ka agartee akka abbaa bayaan fa'a haaji huseen sheek isaanii fa'a maanguddootu keenya agartee walamaawwatu keenya hundinuyyuu qeerroo fi qarree uummata magaalaa wajjin. Masaajida san agartee masaajida dhoqqeetirraa karaa masaajida dhagaatti akka jijjiiramee agartee amantii keenyatti ibadaatti godhatan agartee gahee isaanii taphatanii yeroo san agartee akkasitti ijaarame. Egas gaafa yeroo mootummaan agartee ihaadigii dhufe kanallee dhiibbaa hedduutu agartee masaajida san gahaa ture yeroo san agartee Sheekh Ahmad Buluu gaafa achitti barsiisaa turanii darasaa hedduu achi barataa ture waan kanaaf agartee mootummaan agartee fedhii guddaan qabdu hawwii guddaan qabanii yeroo hedduu agartee yeroo guyyaa kutubaa jum'aallee kutubaa agartee nu arrabsitanii kutubaan kun agartee har'a agartee mootummaa agartee jeeqee mootummaa agartee balaaleffate jedhanii yeroo hedduu Sheekh Ahmad Buluu gaafa ijoollee darasootaa fa'aa nama hedduu masaajida duraa fuudhanii agartee xaabiyaa geessanii kaan tumanii kaan gannaallee naqanii yeroo hedduu nama kenna hidhaa turanii dhiibbaa hedduu akka ijoolleen achitti hin baran akka ijoolleen achitti agartee quraana hin baran irraan gahaa turan jecha. Sunillee akkasuma iddoo jirtu amma yeroo mootummaan jijjiiramaa kun dhufe uummatni magaalaa Dalloo Mannaatii fi hawaasni naannoo sanii agartee jijjiirama akka dhufeen lafti sun agartee duraanuu lafa masaajidaati lafa agartee mootummaan dargii humnaan nurraa kutate jedhanii lafa sana agartee mootummaan uummatni agartee jijjiirama itti dhufe kanaaf itti jijjiirama dhufe kanatti dhimma bahee iddoo masaajidaa kan irraa muran karaa masaajidaa kan irraa muran lafa isaanii agartee mirga isaanii kabachiifatee masaajida isaanii deeffate. Achumarraa agartee gaafa masaajida kan agartee axirii masaajidaa kan cufaa yoo ta'e baane lafa kana akkanatti hin dhiifnu agartee haalli jiru agartee jijjiiramuu danda'a masaajida fooqii bakka kana taa'ee ijaarru uummata keenya agartee warra dhiibbaan duraan gahee agartee uummata keenya agartee olaantummaa uummata islaamaatiif uummata addunyaa itti haa mul'ifnu jedhanii masaajida kana agartee akkasitti agartee achitti fooqiin jalqabamte amma masaajida fooqii sadii qaba andagiraawundii qaba bakka agartee ijoollee nama agartee meetatee dhiqan qaba bakka agartee hoola qaba bakka barumsota qaba laayibireerii qaba masaajidi kun masaajida fooqii sadiiti yoo gad diqqaate agartee masaajidi kun agartee gara qarshii Itoophiyaa hedduudhaan lakkaa'amu agartee gara miliyoona 20 gaafa duraa agartee miliyoona 20 agartee herregamee ammoota nu haala jiru agartee uumamee amma gara miliyoona 40 agartee akka masaajidi kun agartee ka tilmaamamu ammaaf agartee akkuma maanguddoon teenya jette masaajidi kun agartee rakkoo hedduu keessa bahee har'aa as gahee kanaaf uummata islaamaa kan addunyaa gubbaarra jirtan waamicha agartee uummata islaamaa kan sheekotiin kan dabarsitee fi kan agartee koreen masaajida Dalloo uummatni Dalloo nuuf dabarse owaattanii akka agartee masaajida kanarratti hirmaattanii agartee mana keessan jana keessatti ijaarrattan kabajaan isin gaafannaa. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين أما بعد أبليا خير دا أردفتوتا بركة هواسكين بريدا أردفتوتا تي في نور الهدى ربي بك جرتني تسني الرها جالتو هدايا غرت ديني تي في هدايا دنيا تين رب سنها بدا سوسين انجتشا دام سبب بريدا أران تنغرت علماء تينا أكنا روبيت ولقى بمني اسني دبرسا جرانورا akkuma dhageettanii jirtan obboleeyyan keenna bakka marattu masjida Hamzaa, masjida Jaami'aa, masjida Qadiimaa Dalloo Mannaa irratti argamee akkasi gartee taariikha ajaa'ibaa nu dabarse masjidni kun waggaa 20 meeqaa irraa waggaa 30 irraa itti gaafatamaa fi imaamummaa sheeka keennaa argitee muftii keennaa Sheekh Ahmad Buluughaa rabbiin subhaanahu ta'aalaa ammallee umrii isaanii nu dheeressee fayyaa isaaniitiin nu haa gammachiisu. Akka gartanii isaan taariikha dheeraa achirratti dabarsanii jiran akka masjidni kun hawaasa isaatiif taariikha guddaa dabarsee jiru akka gartee dhiphinaan rakkinaan miidhamaan hacuucama adda addaa keessa dabree arra bal'ina bahee kunoo hawaasa isaatti gartee dhaamsa dabarfataa jiru obboleeyyan imaanaa isin marti gartee arra nurraa isinitti gabaa isiniin jenna yaa warra Ameerikaa jirtan yaa warra Awurooppaa jirtan yaa warra gartee Saudiyaa jirtan yaa warra keessatti gadi qabaadhaan.
masjidni kun taarika ajaa'ibaa isin bira keeyate arra isinuu taarika kana irraa dhaamsa guddaadhaan naa dabarsitan jedhee masjidni kun isin eeggataa jiru abalu abalutti maqaa isin hin dhoofnu warri gartanii harka dheeraa balliftanii kennitan rabbiin gartee kenna irratti kenna isinii haa dabalu warri ammoo gartanii eeyyannaan kun isin dhaqqabuu dhabuudhaan agartee hagammaa gartanii kennama keessaniif badhaasa keessan masjidni kun isin irraan argatin kunoo dhaamsi keenna isinitti gabaa jenna kanatti aansinii obboleeyyan imaanaa masjidni kun agartee dhaamsa jabaa qaba masjidni kun arraan tanaa haala gartee dur takkaan argatin keessa jira sana keessa haallinni gartee amma keessa jiru haala gartee nama muslima ta'ee qalbii isaa keessa imaanni jiru mara gammachiisu ka agartanii achi dhaqee argee fi ka achi dhaqeen argin rabbiin nusraa fidee fi haala amma bareeda rabbi nuu laaffise kanaan masjidni gartee kaaree gartanii dhibbaantamaan ilaa kumaatti dhiyaatu rabbi laaffisee fi argatee jira kanarratti qabeenna kennaa ture ilmii kennaa ture darsii kennaa ture qur'aana gartanii itti baratamaa ture haala bal'aadhaan barsiisuudhaaf amma qophaahee ka'ee ka durii gartanii masjida dhiphaa amma bal'atee ka durii darajaa tokko amma fooqii sadiitti ol bahee kunoo as gahee na dhaqqabaa isiniin jedhaa jira hawaasa keenna bareedaa rabbi isin haa bareechu kennama kennattaniin rabbi isin haa bareechu darajaa keessan rabbi olaa fuudhu mee kottaa darajaa masjida kanaa ol fuudhuuf akka Nairobiitti ulamaan keenna asitti walitti argamanii akka gaariitti dhaamsa kana isinii dabarsaa jiran akka biyya kanaattillee yaamicha gartanii bareedaa godhamaa jira akka biyya Awurooppaa akka biyya Ameerikaa akka biyya Kanaadaa akka biyya Awustiraaliyaa akka gartee lafa Arabaattillee haasatan nama babbareedaa dur inni gadi kennate qaba masjidni kun nama haafizaa inni quraanaan gartanii qalbii isaa ibse qaba masjidni kun nama ulamaayii gartanii achirraa bahetu gartee biyya addaatiifuu qooda guddaa fi badhaasa guddaa kennaa jira haddammoo masjidni kun akka abbaatti akka masjida kennaatti akka gartanii jalqaba diinii kennaatti arra gartee haajaa nurraa qaba amaanaa rabbii isin bira kaanna obboleeyyan keenna bareeda ka kenna keessaniin masjidni meeqa ijaaramee akkasumatti madrasaan mee ol qabamaa jiru adha masjidni hamzaa masjidni gartanii dalloo mannaatti argamu ka sheeka keenna sheek ahmed buluugaa itti imaama agartanii arra dhaamsa isinii dabarsaa jira kanaafuu agartee nutillee obboleeyyan keenna akka ulamaa'ii Nairobiitti walitti qabamne nulleen hawaasa keenna ka as jiruuf haala jirtu gartee komitee masjida saniitiif ulamaa'ii masjida saniitii wajjin karoora bareedaa godhanne akka biyyaatti baankii sadii afuriin akaawuntiin akkuma kunoo iskiriin irratti isinii dabraa jiru kan akka gartanii ammoo nama tokko tokko ka biyya addaatirraa fagoo jiru ka agartee akaawuntii biyyaa isaa aanjuu dhabdellee kunoo embeesaan haala gartanii jirutti Nairobiirraa qophaahee argitanii isinii gadhiifamaa jira akkuma iskiriin irratti agartan kan ulamaa'iin keenna biyya jiranillee akkuma itti aanutti dhaamsa isaanii dabarfataa jiru waan ta'eef dhaamsi keenna kun isin haa ga'u akkuma rabbiin keenna guddaanuu dhaamsa durattuu isinitti dabarfatee rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maalluun jedhe ayata quraanaa keessatti akka waan eda bu'ee jiidhaa urgaa'aa ayata rabbii kami'aahu kana rabbiin keenna quraanatti waan nuun jedhe إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر الله أكبر إنما يأمر آدات حسر جان علماء برك مسجدك يجرى تشسو اتسالاتو دان أغرتي غنبا إيه القبو دان جاري برا دابتشو دان بوسي قد أغرتي مار ركت جاري برا دابتشو دان كمسجدك يناجرى تشسو بر ورنت أمان مالينا مبراتي متي جرى ربين كين الله أكبر أنا جنّي القوفي ملتو إيمانك إنّا أغر سيبني قد بوسوفي أرى مسجد كان برد أبتشونو برباتي سا إيه أبولي ينكين أنو غاتي أسيتي واتاك جيتشو برباتي والله كسلا قد أني واكن نو ملي قد أكتم ني مسجد ربي تأدرا واكن ناكا جد أني ميتي ماليف چانسين جرين ناقا بابدو أغر تني قلي كي نقل غلقا نمو بوري هم بينو أما اللي كي اتكين نو إنو رب العالمين من ربي تي rabbii hagatti amma harkaa qabnu kana nuu kenne dachaa irraa barbaaduuf isa bira kaachuu jirra maal jedhe rabbiin keenya bakka kanatti maa cindakum yanfadu wamaa cinda allaahi baaqa yoo horiin isin hirka jirtu isinin mi'ooftee qabeenna isinin fakkaatte kana bira jirutu hafaa ka isin bira jirtu dhumtuudha je rabbiin allaahu akbar yoo jechaati yoomaan hafne aaqilaaf haganu maggaha ummata keenna hayyu ummata keenna beeka abbootii qabeennaa amaanaa isinitti haa ta'u masjidni kun kanaaf kabiroollee jechu wallaahi takkittii tana jaaruudhaa miti hawaasni keenna hawaasa ballaa hawaasni keenna hawaasa arjaadha kanaafuu inshaallah dhaamsa keenna kana bira hin dabru inshaallahu taala yoo ji'a dhufu taate masjida biraatii walitti qabamnu malee arra booda masjidni keenna masjidni hamzaa ka dalloo mannaa jiru
ديبو براتي في ركنا برادة بريني ماتو إن شاء الله إسني دا قاجر تانو بولين كين كنافو إن شاء الله أكو ما قرتي دوباني دبرسيني أكاونتي أفرق أبا مسجد نكون أغرتي بانكي بيتي قرتاني جروسان الرا أكو مسكرين الرا ترقاجر تانكان جاتشو دا إن شاء الله تعالى سنرتي قودة فردا نمني بانكي دا وجين أمان تنيروف حريرو إن كمني امبيسان اغرتني كونو نايروبي راكو بيفامي حالا ولي غلطتين اسني دبر فماجي راكونو غرتي اسكرين راتيجيچو ربين كي يور ملكي سناتايسو بكاجر تنيت ان شاء الله غمچو ربي سناتور سيسو درتو ارجوما كنا اسني رابينف دامسا كنا سمبرك ينملي ارجل قبامتي سنيف مسجد ربي تي واغوماچون مدرسه دا واغوماچون اسني جل قبامتي حواسكين كديرا وسونجن كدبرتي وسونجن ربي ركسمتي غرتي ورئيسا واغوماچي غومات غد رب الارغت رب سنغدو وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بولين كينيا وبوليتي تينيا ور الدنيا كان رجرتن كربي روحي تاي سنجرا تشيسي ربنا ملي جرينيا خيري دا جرينيا ايمانا جرينيا فيا دا جرينيا رزقي دا جرينيا عبادة اسنا جرا تشيسو جنة جرينيا غمبچو ربي سنا تايسو جرينيا فرماتا خرقو تي مت ربي سنا غورو اسنا هاغورو جنة مسجدني اسن اما غرتن كون مسجدني دالو مننا دالو بنا جچورا akka isin amma agartan kanatti bareedee lafaa ka'ee ijaaramu jira. Khayrii kana namni guddifatu namni kunuunfatu nu malee hin jiru. Ambi biroo yaatee ta'a amantii keenyan qabne nuuf hin ijaartu. Nama biroo ittiin kadhannu uf itti kadhachuu qabna. Waluma kadhachuu qabna, lubbuma teenya kadhachuu qabna, ufuma kana kadhachuu qabna jechuudha. Maalif jecha jennaan lubbuun teenyatuun yeroo garii ni mirqaanti, yeroo garii ni dadhabdi. Kanaafu mirqaanaan keenyas akka mirqaana irra nuu turuuf dadhabaan keenyas yookaan hifata yookaan cimaan keenyas akka nuu dammaquuf jecha fadhakkir waan rabbiin jedhee jiruuf jecha wal yaadachiifna jechuudha. Namni mana rabbii kana ijaare nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan nuun jedhe man banaa لله مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة. نبي كنيا عليه الصلاة والسلام أكنج نمني منتك إجارج يبتغي به وجه الله لال فول ربي بربادو أفجتش جبر يود قمت فول ربي بربادو أفجتش مكتك سمنتك مسمارتك قرقروتك همنك أبينك يادك تين طلاك لالچك عربك تين همنك تين وان ربين سيلافي سي مانا كان غرغارت مانا كان اجارت جرتا جاما كنافو من مسلم توتا كدنيا كي سجرتن مانا ربي كان كدبرتين تينيا كي ستي اكاتا تهارا براتو كمانگودون كينيا كي ستي اكاتا غرت ودو ايساني صلاة ايساني كي سابرتن مانا جلان كي ستي كچيلو كغرت جلان كيستي ديريرو جيچو وانا كنا غرتي وان هم تودي ساجاني علماء ام بكتمل اللبن من ربي ملي وين من نمر دي من اللبني كن حرامي ديسا كن واجبا دلغا من غرتي علمي ابتي جلته كيستي كچيلو بر من علمي هادتي جلته كيستي كچيلو من جارسي جارتي جلته كيستي كچيلو من جارتين جارستي جلته كيستي كچيلو mana ilmi hawaasaa tolu mana ilmi gartee haadha abbaa tolu ka hawaasaa tolu keeysatti gartee leenje'ee bahu jechu mana laafaa isinitti hin fakkaatin. Mana rabbii jechuun mana ajaa'ibaati jechu mana leenjii gartee lubbuu ilma namaa jechu mana leenjii mu'umintootaa jechu mana isa keeysatti jannatul firdawsiin bitatan jechu acalal janna jannatul firdawsi meeshaa bareedaa jannataa kana mana kana keeysa bitatani yaa ummata muslimtoota. Kanaafu osoo lubbuun teeysan addunyaarra jirtu qabla fawaati lacawaam osoo lubbuun teeysan asirra jirtu dhaqqabadha. Osoo gartee fayyaa qabdan osoo dhukkubsattee uf dadhabdee uf irraanfattee qabrii hin seenin waan rabbii kana bikka jirutti bikka dhageeysetti saammadhu. Osoo gartee hujii amma harkaa qabdu
ta damosa itti argattu yokaa uta mataa keetii carraaqattu tagartee galii guddaa itti argattu oso hujiin tussi harkaan dhaabbatin yokaa hujiin nama harkaa dhaabbata yokaa fayyaa dhabanii gartee dhaabbatan wanni fayyaan har argamte burun argamtu ta'uutu mala rizqiin har argamte burun argamtu ta'uutu mala amrii rabbitu oofata waa isinittillee farrisuumi rabbiin fayyaas isinii haa kennu rizqiis rabbi isinii haa kennu rahmatu fi rabbi isinitti haa dhangalaasu bikka jirtan hundatti rabbiin isin yaachisin ilmaan teeysaniin rizqii teeysaniin fayyaa teeysaniin rabbi isin yaachisini kajallate isinii haqa ceelchu ilmarraa tajallate isinii haqa ceelchu intalarraa kajallate si haqa ceelchu jaarsa keetirra tajallate si haqa ceelchu jaartii teetirra haadha abbaa keessanis rabbiin isinitti hin jallisin ilmaanis ta haadha abbatti jallattu rabbiin hin godhini hawaasa wal beeku hawaasa urgaawa rabbis naa taasisu dirmadhaa gama rabbi dirmadhaa gamana gara gartee mana rabbii keenyaa haa dirmannu mana rabbii namni ijaaruu nama gartee rabbiif buletu ijaaraa إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر ربنا عز وجل أكنجي نمني من ربي تين دابتو إسا إجارو ناتو إتسالاتو ناتو إتبرتو ناتو إتبرسيسو ناتو تيسو ناتو أكا غرتي ركيني توكو إران لفني نما ربي تي آماني إجا دوبا دوبا آمن تي ربي غرتي نورا بربادو سن ورا ارغم صفات ربن واتازو ورا ربن جدي ساورته ربن واتازو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.